Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra, jirtu? Jirra wallahi, alhamdulillah. Aappii bilaashaa tokko finnee dhufne. Aappiinis maal irratti hojjeta jettan, Zain irratti hojjeta. Aappiin isaan irratti barreessaa jiru kana ergitan natti fakkaata. Aappiin isa kana. Aappii kana eessaa argannu jettan, Play Store keessan keessa ni galtanii. Yeroo Play Store keessan keessa galtan haala kanaan barreessitan. Va pa M gootanii, eegas booda kanatti irraa achi buttanii M Pay Ray gootanii barreessitanii, haala kanaan gisee barreessitan akkanatti isiniif baasa. Aappiin isa kamii jettan, aappiin isa kana. An amma gabbuufadhee waan jira waan ta'eef open naaf fide. Open kanarratti gadi dha. Yeroon open kanarratti gadi dhee isa kana kanarra kaawwattan argaa jirtan natti fakkaata. Takkaffaa kanarra kaayyattanii, United kanarra kaayyattanii, yeroo United kanarra kaayyattan ammallee irraa deebitanii kana asitti Zain Free kan jedhu kanarra kaayyattanii, yeroo irra kaayyattan haala kanaan irraa deebitan jechuudha. Yeroo haala kanaan irraa deebitan akkanatti irra dhoytan. Yeroo akkanatti irra dhoytan haala kanaan isiniif hojjeta jechuudha. Amma bilaashatti naaf hojjetee jira jechuudha. Waa takka amma yeroo akkanatti isiniif baase amma hojjechaa jira jechuudha. Aappii kana gabbuufadhaatii irraa fayyadamaan isiniin jaa. Amma nuuf hojjechuu isaa maaliin beekna? Mee qo'ee kanarratti dhoyinee ilaalla. كتار اللي بيشوفوك من برا. Ilaa, kun hojjechaa jira. Aappiin akka ajaa'ibaatti hojjechaa jira jechaadha. Kunoo argaa jirtan natti fakkaata. Haala kanaan irraa fayyadamaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.